السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفوني هردوتوتا ولا بوتوب جرجرتو هرّا باجو مجا جوا جارتي فودي وانغدو ولا لجتكن اسن سيكاتشيسو دفه نولي نكا هردوتان انا مدامي تي في دلغا عربا رايرو دي بتنتيكو كل فوس برباجيسا سمون چينكمون بواتك هنكا بوانتيف اسن بهار سجديتي باجون كوني سفو جيني مالي ننجر just for fun يتجر حابش ان ننتن ها كفل تنقوها ملي لما براتي سيميتي مجا جوان كن مال تهي انتلسان اكم قده اكم تاتي كجدو فيديو روالين هردوفنا ولا بوتوب لايك سبسكرايب شير قدو هندكتنا يو سيني تتولي يادي كيسان كومنتر تنا بريسا gara baacoo mucaa gowwaa tokkotti jira. Mucaan kun guddatee fuudhage yeroo fuudhageetti abbaan sitti fuudhaa ilma koo sitti fuudha jedheen hay maal godha abbaan fuudhan jedheen dide qaama odee gashii abbaan lakki ilma koo sitti fuudha anillee umriin kiyya deemee jira osoo lubbuun jiru ilma kee arguu barbaada jedheen tola yeega jettan kaa jedhee nama tola yeega jettan jedhee itti fuudhe abbaa mucaa wayii ilaalee fi ofumaatti ilaalee fi itti fuudhe. Yeroo itti fuudhee mucaa tana fidanii fi waliin dhiisan. Naas mucaa tanatti man kalaa'u hin tuqu inuma rafaa guyyaallee halkanillee inuma rafa. Mucaa nama waan taatu dhabde dubbachuuf in saalfatte. Callisuullee rakkatte. Boota akka goote yeroo dhabde in obsite. Halkan tokkoon obsitee callistee bulte. Halkan lammaffaallee obsitee callistee bulte. Halkan sadaffaa amma hay maal abbooti nama ajjeestu nama hin jiraachistu. maal godhu na fuutette hay maal jette jedham jennaan maaliif na fuutette jette ana baakiyatu fuudhi naan jedhee si fuudhi kaayee abbaan kee maal godhuuf maal godhiif maal haa taatu fuudhi sin jedhette jennaan abbaan kee ilma kee arguu fedhaa fuudhi naan jedhee jette akkas jennaan hay duuba ilma akkanatti argatanii jette akkamitti argatarree jedhe jennaan waliin ciisanii waliin rafanii argatan kaatte hay rafaan jirtuun tan jedhee namanne jennaan intalli gowwummaa isaa agarte akka inni gowwaa ta'e agarte inni calliste halkan sana akkasuma bultee ganama deemtee abbaatti dhayite abbaa isaatti dhayite sassaalfachaatuma abbaa mucaan keessan akka gaafa dhufeerraa homaa naan hin jenne kun guyyaa sadii guutuu akkanatti nan tuqu nan qabatu firraa rafaa jettee moggamoota dubbatte jechuudha. Abbaan ammoo qaruu ta'edhaan beeka. Nama bari'oo namni as keessaa dhaggeeffachaa jiru gadiin maal haasaafataa kun nama waa'ee sanii beena jira jettan lakkina waan ammaa himaa hin jira waan dur himaa jira waan duri amma namni beena hin jiru sirriidha. Amma itti himte abbaan qaruu ta'edhaa beeke hayyee intala ta'u anatu si itti himaa anas sirreessaa obsi jedheen hayidanuma naa obsi jedheen hayyee jetteen eegashii booda mucaa ilma koo kootti mee kootti jedhee hin dhufe. maal ati intala jaartee sitti fuudhe mucaa maal gooti intala ambaa maaliif hin qaqqabne maa bira teette maal jedhe amma jennaan booda abbaan itti hime akkana godhanii kana jedheen waan hundayyuu itti hime abbaa yeroo itti hime booda deebi'an gara manaa deebi'an jechuu itti himee jira amma abbaan hin galanii amma ka mana seenanii cufatanii barri wajjin ciisee galanii amma abbaan itti hime siistama akkana godhi akkas godhi akkana godhi jedheeni itti himee jira abbaan isaa booda dhaqee amma intala tana qaqqabachuu eegale salaam qaqqabuu eegale amma intala qaqqabuu eegale abbaan ammoo bilbilaan garas taa'ee badaalmi kee kun maal godhaa har'a maal tahaa jedhee gujjira cinqabe abbaalleen maqaan na badee maqaan na balleessee jedha jalqabayyuu mucaan isaa gowwaadha abbaan achuma taa'ee bilbilaan hordofu jira inni ammoo intala mana seensifate abbaalleen akka inni godhu itti himee jira amma intala wajjin ciisuu eegalan amma akkuma abbaan jedhee sanitti qaqqabuu eegale qaqqabi jedheen abbaan qaqqabuu eegale amma abbaan xiqqoo turee itti bilbile haloo ilma koo jedhee haloo jedhee maal godhu jirte jedhee qaqqabu jira jedhee tole jabaadhu qaqqabi jedhee amma sirraa cufate abbaan nama xiqqoo turee intaa'anii xiqqoo turee abbaan amma seegee itti bilbile haloo ilma koo jedhee haloo jedhee maal godhu jirte jedhee ammas qaqqabaa jira jedhee tole jabaadhu qaqqabi jedhee sirraa cufate. Amma xiqqoo turee itti bilbile abbaan haaloo ilma koo ammoo maalirra jirte jedhee qaqqabaa jira abbaa koo amma tabba gurguddaa namni tokko bira ga'e jedhee tole jabaadhu qaqqabi sirriitti qabaadhu jedheen abbaan ammas tole jedheen ammas xiqqoo ilma qaqqabee ilma qaqqabuu eegalee ammas abbaan itti bilbile
haaloo ilma koo jedheen abbaan ammoo maalirra geette de ammas tabbuma lammii san bira jira abbaa koo jedhe tolee jabaadhu qaqqabi jedhee ammas nama jedhee tabbuma san qaqqabu eegaleenni tabbuma lammii sanirra ture amma xiqqoon ammas abbaan xiqqo ture haaloo ilma koo ammoo maalirra geette de jennaan abbaa koo boolla guddaa tokko bira ga'e garuu nama sodaachise jedhe abbaan gaji itti qabi ilma koo itti qabi jedhe akkasii akkasumas seeqachiifisitti fi hordoftoota walaabuutu subscribe like share godhuu hin irraanfatinaa isinin jedha amma farraaf akkasuma isin seeqachiisuu dhufee waan baay'ee hin qabnu walaabuutu subscribe like share godhuu hin irraanfatinaa isinin jedha ciao